Wa umran xawiila. Baay'ee nu gammachiifte, Rabbi si haa gammachiisu, dastas nu goote, dastas Rabbi si haa godhu, urjiiwwan keetii waliin galmaan si haa ga'u siin jenna. Akkana gaa kunoo faayyoo bareedduu gartee nasiyaa babbareedduu mi'ooytuun asirratti kana gabaasanii akkasii gartee nasiyaan teessan karayyuu wal haa geessu. Hayyee, keessummoonni keenya kan seenaa jirtan anaa seenu, baga nagayaan dhuftan. Akkasuma ustaaza keenya kabajamaa fi qaalii Ustaaz Mu'aaz abbaa markaza Baaburrayyaan urjiiwwan isaaniitii waliin akkasumatti gartanii urjiiwwan isaanii kaasanii dhufanii, baga nagayaan nu dhuftan. Urjiiwwan markaza Baaburrayyaan hundi keessanuu tolfadhaa tattaa isiniin jenna. Kanumatti aansuudhaan ustaaza keenya qaalii fi gaarii Ustaaz Aadam Jamaal markaza Gaaddisa Jannataa irraa kaa'u an haa dhufu, baga nagayaan dhuftan urjiiwwan keessan waliin. Akkasuma Ustaaz Abdulaziz ani haa dhufu, baga nagayaan dhuftan. Taa tolfadhaa, nyaadhaa, dhugaa, manni mana keessan isinin jechaa jiran. Akkasuma gartee Ustaaz Faaruq markaza Shamsu Daareyni irraa urjiiwwan keessan waliin ani haa dhufu, baga nagayaan dhuftan. Allahu akbar, Allahu akbar. Akkasii gartee gaa taa'aa tolfadhaa, nyaadhaa, dhugaa isinin jedhan. Kanumatti aansuudhaan Abu Haazim ani haa dhufu, baga nagayaan dhuftan. Akkasuma gartee hundi keessummoota keenyaa kan seenaa jirtan, baga nagayaan nu dhuftan isinin jenna. Akkasuma gartee Ustaaz Faaruq, Ustaaz Furqaan Ahmed ani haa dhufu, baga nagayaan dhufte, urjiiwwan kee qaqqaalii fi gaggaarii yookaan qoqqoshommee wajjin akkana. Allahu akbar. Akkasii baga nagayaan dhuftan urjiiwwan keessummoota hundinuu. Akkasuma gartee ustaaza keenya kabajamaa fi qaalii Ustaaz Abdurrahmaan Aliyyi ani haa dhufu, baga nagayaan dhufte urjiiwwan keetii waliin. Baga nagayaan dhuftan, taa nyaadhaa, dhugaa isinin jenna. Hundi keessanuu gartee ustaazan keenya kan keessummoota gara gartee waitingiidhaan nuuf galaa, waitingii keessaan kan simannaan keessan ta'u ta'a. Allahu akbar. Akkasuma gartee Ustaaz Zayidi ani haa, Ustaaz Abu Zayidi ani haa dhufu, baga nagayaan dhuftan isinin jenna jaalalloo keenya. Akkasuma urjiiwwan keessan qashxii fi qacalee yookaan qushummii wajjin. Allahu akbar. Ustaaza keenya kabajamaa fi qaali Ustaaz Tartiib abbaa yookaan mucallam min markazi Taqwaa irraa, Taqwaa wal Iimaan irraa, baga nagayaan dhufte akkasuma urjiiwwan keessan qaqqaalii sanii wajjin. Allahu akbar. Akkasii bakka Ustaaz Tartiibfaan gisee ol ba'an ni gartanii baana. Allahu akbar. Ustaaza keenya qaalii fi yookaan gaarii namaa Sheek Qaasim ani haa dhufu, baga nagayaan dhuftan. Gara gubbaatti gartee waitingii nuuf seenaa isinin jenna. Allahu akbar. Ustaaz Abu Majza ani haa dhufu, baga nagayaan nu dhuftan. Yookaan gartee kunyaan isaanii Abu Nusayba. Allahu akbar. Baga nagayaan nu dhuftan, taa nyaadhaa, dhugaa urjiiwwan keessan waliin. Akkasii. Allahu akbar. Allahu akbar. Akkasii gartee Ustaaz Xaalibu Rida ani haa dhufu, baga nagayaan dhufte, baga nagayaan ol baate. Allahu akbar. Akkasuma gartee gaa ustaazan keenya hundinuu ana haa dhufu, baga nagayaan dhuftan. Joonni gubbaatan illee gaa urjiiwwan keenya hin dagatinaa. Yoon gisee jan Allahu akbar eessa jennaan. Allahu akbar. Ustaazan keenya asumaanuu adminiin isinirra kaayamtu nam tokkollee gartee gaa ida'uu gubbaa san hin dagatinaa, isii san irraa cabsaadha jan. Haa beekadhaa, tokko tokko nama irraanfatee faadha. Adminii maaliif hin kenninaa jallaal, ammoo eegarumaa ida'uu yaadatanii beekadha. Akkasii gartee ida'uu namuu tokko hin irraanfanne irraa cabsaa isiniin jenna. Boskiitti gadhiisuu qabdan. Ee, jawwaaluma kee qofa eeggadhummoo jawwaala cabsitee anuma haasa'u kanaa hunda dhabda. Allahu akbar. Akkasii gartee keessummoonni seenaa jirtan hundi baga nagayaan nu dhuftan. Hundi keessanuu urjiiwwan hundinuu gartee gaa markaza kana share share jalatti godhaa isiniin jenna. Akkasumatti gartee urjiiwwan markaza garagaraa, gamtaa garagaraa irraa dhuftan hundi keessanuu akkasumatti gartee ida'uu gubbaa tana gartee hin irraanfatina. Eewwa, dhugaa Rabbii, ida'uu san quba deemaa kanaan tuqanii isinii boskitti fiddannaan jedhanii beektaa jala kanaan. Akkas inshaallah takka takka boskiin dha'uunis ni geessi beektaa. Akkas inshaallah yoo tanaati akkas jettee miciyyoon takka jawwaala dhooyitee jabsite, eegasii lakki himoo biraatiin dhuftee jedhammas, himoo biraatiin dhuftee ati akkas jennaan jawwaalatti gadhiiftee miciyyoon haaraya yeroo akkami dubbiin tun. Allahu akbar, akkasi ustaaz akkana ustaaz Abu Masad, ustaaz Abu Masud, ana haa dhufuu, baga nagayaan dhufte. Markaza raaxatul qalbii irra. Allahu akbar, Allahu akbar. Urjiiwwan kee qaqqaalii fi qashtii fi qushummee wajjin baga nagayaan dhuftanii. Kanaafuu taa nyaadhaa dhugaa, hin keessummatinaa isinin jenna. Keessummoonni har'aan tana seenaa jirtan hundi keessanuu kan gartee gara markaza Baabur Rayyaanitti imalaa jirtan hundinuu baga nagayaan nuu dhuftan. Akkasuma gartee ustaaz Sabboona baga nagayaan dhufte. Allahu akbar, markaza yookaan madaras barsiisaa markaza madarasa. Allahu akbar, madarasa akkana daarul iimaan irra. Allahu akbar, baga nagayaan nu dhufte. Jaalalloo jaalalaa, taa'ii nyaadhu, dhugi, tolfadhu. Urjiiwwan keetillee gartee walumaan isinitti hin mukaayini. Kanaafuu bakka jirtanis gaarraan tana Baaburrayyaanii bakka gartee gabootaa dheebubaa eeysaa jannata ka jannataaf itti asi fassarte warri naan jettan qoftiin ammoo commentiin jalaa sun ka. Allahu akbar, akkasii gartee keessummoonni keenya hundi keessanuu anaa seenu, baga nagayaan nu dhuftan. Kanaafuu gartee gaa bal'ifadhaatii ta'aa isiniin jenna. Warri gartee gaa maqaa dhooyneef maqaa hin dhayinis simannaan keessan ganaa akka ajaa'ibaatti godhamuu ta'aa isiniin jenna. Hayyee, kanaafuu sagantaa salaamata asumaan ustaaza keenya qaalii fi gaarii ustaaz Xaalibuu Ridaa. Allahu akbar, asumaanu sagantaa salaamataa gara isaanii kennina, haa isinirratti salaamatanii. Ustaaz Xaalibuu Ridaa wajjin turtii gaarii. آية. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota, jaalatamtoota, affeeramtoota biyya arlaan tanaa warahmatullahi wabarakaatu. Markaza Baabu Rayyaan keessa walitti qabne, jaallawwan qaqaalii fi gaggaarii sirra jirtu, jabaattu, anaa dhufu, baga nagaan dhuftan isinin jenna insha Allah. Baga guyyaa har'aa geessa warri markaza Baaburrayyaan ustaada keenya kabajamaa fi jaallatamaa Ustaad Masuud Hamidiin durfamtan insha Allah. Urjoowwan markaza Baaburrayyaan baga gammaddan, congratulation isinin jenna insha Allah. Mabruuk, alfa mabruuk. Eebbi keessan kan awwalaa isiniif haa ta'u isinin jenna. Amma akkanumatti guyyuu irra deddeebi'ee amatu waggaa waggaadhaan eebbifamu rabbi isin haa taasisu isinin jenna insha Allah. Kanaaf gaa insha Allah sagantaan sagantaa salaammataati waan ta'eef insha Allah yeroo gaa bakka manguddoon jigilfattutti jigilfannee gatteenye. Kanaaf dhufnee jira nulleen insha Allah akka markaza Daarul Hidaayatti. Urjoowwan markaza Daarul Hidaaya illeen jala kana jirani. Sumaanuu baga nagaan dhuftan isinin jenna insha Allah. Hanga xumura sagantatti ka waliin turru ta'a. Sumaanuu gaa seenuu malee hin bahinaa isinin jenna. Guyyaan har'aan tanaa guyyaa eebba barattoota markaza Baaburrayyaani waan ta'eef haa waliin turruu, haa waliin jiraannu isinin jenna. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. أكنا أقول جزاكم الله خيرا، تباركم الرحمن. Ustaaziin keenya qaalii fi yookaan gaariin namaa wanni isaan dhaammatan namuu tokko wajjin akka gartee gaa wal jala hin baane, seenuu malee bahuu hin arginii. Ammoo gartee daawaa fi gorsa kan boodaa keessatti walitti haa deebinu jaan. Allahu akbar. Akkasii gartee kunu maasha Allah. Kanaafuu gartee gaa ustaazin keenya waan isaan jaan hundaa'u qaamaa fi qalbitti haa qabannu. Ustaaz Tartiib an haa dhufuu, baga nagaan dhuftan ustaaz Tartiib Khaliif. Allahu akbar. Akkasuma gartee ustaaz Nasaraddiin ani haa dhufuu, baga nagaan dhuftan jaalalloo jaalala. Akkasuma urjiiwwan kee qashtii fi gushummee wajjini. Allahu akbar. Keessummoonni gartee hundi kan garagaraa kan seenaa jirtan kan hin maqaanii fi kan maqaa hin dhawin, markazni adda addaa hundi agartee gaa maqaan hin dhooyne jiru, dhugaa rabbi as keessatti hin mufatina, gaggeessu ganaadha gartee. Simannaan keessan ta'uudha ta'a. Allahu akbar. Keessummoonni keenya hundi keessanuu baga nagayaan dhuftan. Akkasuma Ustaaz Sabri haa dhufu, baga nagayaan nu dhufte, jaalalloo keenya qaalii fi gaarii nama. Allahu akbar. Akkasii gartee hundi keessummoota keenyaatu akka gartee gaanurraa isinitti hin qorrine isiniin jaan. Allahu akbar. Ustaazan gartee gaa gamtaa garagaraa irraa dhufaa jirtan hundi keessanuu baga nagayaan dhuftan. Hayyee, gaasumaan sagantaa salaamataa ustaaza keenya qaalii fi gaarii namaa, abbaa markaza Daarul Iimaan kan ta'an Ustaaz Saalihuddin, akkasuma gartee nama daawaan isaaniitii fi gorsi isaanii, du'aayin isaanii hunda akka mi'aawu, asumaanuu gartee sagantaa salaamataa gara isaaniitti cifannina. فليتفضل مشكورا ومحجورا. الله أكبر. Isaanii wajjin turtii gaarii. Allahu akbar. Akkasii gartee ustaazni keenya bira hin jiranii. Ustaaz Khaalid tamaam, anaa dhufu, baga nagaan dhuftan, nyaadhaa dhugaa isiniin jenna. Hayyeegaa, kanumatti aansun ustaaza keenya kabajamaa fi qaalii Ustaaz Tartiib Kaliif, abbaa markazu Taqwaa wal Iimaan, baga nagaan dhufte, baga nagaan ol baate. Asumaanuu sagantaa salaamataa gara isaaniitti ichi deebisnaa. فليتفضل مشكورا ومحجورا. الله أكبر، الله أكبر. أستاذ ترتيبي وجين turtii gaarii. Allahu akbar. Dhugaa rabbii, ustaazan kana bunatti naaf kenna. Akkasuma gartee gaa ustaazan akkana jalaatti hin qorrini ni jiraa mire. Allahu akbar. Akkasii gartee keessummoonni sesseenaa jirtan hundi keessanuu baga nagayaan dhuftan jecha, asumaan ustaaza keenya kabajamaa fi qaalii Ustaaz Abu Nusayba yookaan Abu Majza. Allahu akbar. Allahu akbar. Baga nagayaan ol nu baatan jecha, sagantaa salaamataa asumaanuu gara isaaniitti cafannina. Ustaaz Abu Nusaybaadhaa wajjin turtii gaarii.